Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa tokko. Itti lixa. Kuddubbii Amoos inni warra mandara Teqoo'aa keessatti hoolota horsiisan keessaa tokko ture dubbateedha. Inni bara biyya Yihuudoota iddoo lamatti hiramee, Yoziyaan biyya Yihuudaatti, Yerobi'aam ilmi Yoo'aash immoo biyya Israa'eliitti mootota turaniiti. Waa'ee Israa'eliif waan itti mul'ate dubbate. Kun immoo raafamuu lafaa isa beekamaa sana dura waggaa 2 ture. Inni Waaqayyo Tulluu Xiyoon irraa in qaqawweessaa, Yerusaalem keessas sagalee isaa in dhageessisa. Kaloon warra tiksituu in goga. Gubbee tulluu Qermeloos irras margi in coolliga jedhee dubbate. Firdii irra daddarba isaaniitiif biyya warra olloota Israa'elii irratti dhufuuf jiru, isa Sooriyaa irratti dhufuuf jiru. Amoos itti fufee Waaqayyo akka jedhu, warri mandara Damaasqoo ulee sibiilaa isa ittiin midhaan cagaddaniin warra biyya Gili'aad waan cagaddaniif ani irra daddarbaa isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani mana Hazaa'eel mooticha irratti ibidda nan erga. Inni immoo mana jajjabaa isa kan Ben-Hadaad mootichaa sana in fixa. Danqaroota kara Damaasqoo nan caccabsa. Warra dachaa Awween keessa jiraatan isa ulee mootummaa baatus Beet Edenii nan buqqisa. Warri Sooriyaas booji'amanii biyya Qiir in dhaqu, jedha Waaqayyo jedhe, isa Filisxiyaa irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri mandara Gaazaa dabarsanii warra Edoomitti kennuudhaaf saba guutummaatti waan boojisiisaniif ani irra daddarbaa isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani kellaa Gaazaa irratti ibidda nan erga. Inni immoo mana ishee warra jajjaboo in fixa. Ani warra mandara Ashood keessa jiraatan isa ulee mootummaa baatus mandara Ashqolaan keessa nan buqqisa. Mandara Eqroon irratti harka koo ol nan fudhadha. Warra Filisxiyaa keessas kan hafan badduu in ba'u, jedha Waaqayyo Gooftaan jedhe. Isa Xiiroos irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri mandara Xiiroos saba guutummaatti dabarsanii booji'uudhaaf warra Edoomitti waan kennaniif, kakuu obbolummaas waan hin yaadatiniif ani irra daddarbaa isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani kellaa Xiiroos irratti ibidda nan erga. Inni immoo mana ishee warra jajjaboo in fixa, jedha jedhe. Isa Edoom irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri biyya Edoom billaa fudhatanii obboloota isaanii waan ari'aniif, o'as waan hin agarsiisiniif, aariin isaanii yeroo hundumaa waan boba'uuf, dheekkamsi isaaniis bara hundumaa waan itti fufeef, ani irra daddarbaa isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani mandara Teemaan irratti ibidda nan erga. Inni immoo mana mandara Bozraa warra jajjaboo in fixa, jedha jedhe. Isa Amoon irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri biyya Amoon daarii biyya isaanii bal'ifachuudhaaf jedhanii biyya Gili'aaditti garaa dubartoota ulfaa iyyuu waan tarsaasaniif ani irra daddarbaa isaanii isa keessaa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani kellaa Raabaa irratti ibidda nan bobeessa. Inni immoo mana ishee warra jajjaboo in fixa. Kunis guyyaa duulli wacuutti, guyyaa qilleensi bubbisuttis in ta'a. Mootiin warra Amoon gurguddoonni isaas isaa wajjin booji'amanii in adeemu, jedha Gooftichi.
jedhe. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 2. Firdii biyya Mo'aab irratti dhufuuf jiru. Amoos ammas Waaqayyo akka jedhu, warri biyya Mo'aab lafee mootii Edoom gubanii nooraa manaa diban waan godhataniif, ani irra daddarba isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani biyya Mo'aab irratti ibidda nan erga; inni immoo mana jajjaboo mandara Keriyoot in fixa. Warri duulaa utuu wacanii sagalee fiinnoos dhageessisanii namoonni Mo'aab goolii keessaa in du'u. Isa biyya seerratus ishee keessaa nan balleessa. Gurguddoota ishee hundumaas isaa wajjin nan ajjeesa, jedha Waaqayyo jedhe. Firdii biyya Yihuudaa irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri biyya Yihuudaa seera koo, seera Waaqayyoo isaanii tuffatanii seerrata koos eeguu didan, waaqayyolii sobaa warra abboonni isaanii duukaa bu'aa turaniin waan wallaalchifamaniif, ani irra daddarba isaanii isa keessa deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u hin godhu. Kanaaf ani biyya Yihuudaa irratti ibidda nan erga; inni immoo mana jajjaboo Yerusaalem in fixa, jedhe. Firdii irra daddarbaa isaatiif biyya Israa'el irratti dhufuuf jiru. Waaqayyo akka jedhu, warri Israa'el irra daddarbaa isaanii keessaa waan deddeebi'aniif adabni akka irra deebi'u ani hin godhu. Isaanoo nama qajeelaa meetiitti, nama dhabaa immoo gatii qophee baaqee cimdii tokkoof jedhanii in gurguru. Isaanoo mataa warra dadhaboo awwaara keessatti lafatti dhidhiitan, warra gadi qabamoos karaa irraa in daddarbatu. Maqaa koo isa qulqulluu xureessuudhaaf ilmis abbaanis dubartii ejjitu tokko bira hin ga'u. Isaan iddoo aarsaa hundumaa bukkeetti immoo uffata qabsiisaaf fuudhan irra in ciisu. Daadhii wayinii warra adabaman biraa dhufes mana Waaqayyoo isaanii keessatti hin dhugu. Ani immoo Amoorota warra akka birbirsaa dheeratan, warra akka muka hoomii jabaatan fuula isaanii duraa hundeedhaan buqqisee sanyii isaaniis lafarraa balleesseen ture. Lafa warra Amoorotaa kan keessan akka godhataniif anatu biyya Gibxiitii ol isin baase. Lafa onaa keessaa waggaa 40 isin geggeesse. Ilmaan keessan keessaa raajota, dargaggoota keessan keessaas warra addaan baafamani, Naazroota jedhamanii beekaman nan kaase. Kun dhuguma akkas mitii ree, yaa warra Israa'el? Kanas ana Waaqayyoo keessantu isin gaafata. Isin garuu Naazroota daadhii wayinii akka dhugan hin gootan, raajotaanis raajii hin dubbatinaa jettanii abboomtan. Ammas akkuma konkolaataan bissii midhaanii baatu wal rigeeyyuu, kunoo anis gidiraa jala akka iyyitan nan godha. Namni fiigicha danda'u lafa itti baqatu hin qabu. Jabinni namaa jabaa in laafa. Jagni lubbuu isaa hin oolfatu. Inni idda qabu achi hin dhaabatu. Inni fiigicha danda'us miilla isaatiin of hin baasu. Abbaan fardaas lubbuu isaa hin oolfatu. Guyyaa sanatti jagnoota keessaa inni laphee jabeessi iyyuu harka qullaa hin baqata jedhee dubbateera Waaqayyo jedhe. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 3. Warri fo'aman iyyuu adabamuu isaanii. Yommus raajichi, yaa namoota Israa'el, dubbiin Waaqayyoo isa inni isin irratti guutummaa saba inni ofii isaatii biyya Gibxii baasee irratti dubbate dhaggeeffadhaa.
innoo saba lafa irraa hundumaa keessaa ba'eessa godhee beekee isin duwwaa ofitti qabeera. Kanaafis ani yakka keessan hundumaa isinitti nan ilaala jedheera jedhe. Waaqayyo hojii isaa karaa raajotaa mul'isu isaa. Namoonni lama walitti dhufanii utuu waliif hin galin walii wajjin dhimma tokkoof adeemuu ree? Leenci yoo waa qabachuuf utaale malee caakkaa keessaa aadee of dhageessisaa ree? Leenci saafalii yoo waa hin qabanne ta'e manni isaa keessaa sagalee isaa dhageessisaa ree? Allaattiin waan isheen barbaaddu kiyyoo keessa yoo jiraachuudhaa baate isa keessa galtii ree? Futtaasaan wanti qabamu utuu itti hin bu'in lafaa futta'aa ree? Fiinoon lolaa mandara keessatti yeroo afuufamu namoonni hin wareeranii ree? Utuu Waaqayyo biraa hin dhufin wanti hamaan mandara tokko irra hin ga'aa ree? Waaqayyo Gooftaan murtoo isaa isa dhokatee jiru hojjetoota isaa warra raajotatti utuu hin mul'isin tokko illee hojii irra hin oolchu. Leenci naada. Egaa eenyu ree kan hin sodaanne? Waaqayyo Gooftaan in dubbachiisa. Egaa eenyu ree raajii kan hin dubbanne? Balleeffamuu mandara Samaariyaa. Mana jajjaboo mandara Ashdood keessa, mana jajjaboo biyya Gibxii keessas warra jiraataniin, tulloota naannoo Samaariyaa gubbaatti walitti qabamaatii raafama gudguddaa namoota ishee gidduutti ta'uu fi cunqurfamuu ishee keessatti ta'u ilaalaa jedhaatii dhageessisaa. Isaan wanta qajeelaa akka itti hojjetan hin beekan. Wanta humnaan nama irratti ka'anii saamanii argatan manneetii isaanii warra jajjaboo keessa tuullatan jedha Waaqayyo. Sababii kanaaf Waaqayyo Gooftaan diinni biyyicha in marsa, aangoo kees in cabsa, manneetii kee warri jajjaboonis in saamamu jedha. Waaqayyo akkuma tiksituun horii leenca qabatuurraa kottee lama yookiis cittuu gurraa buufatee dhi'eessu, hafteen namootaa Israa'el warra Samaariyaa keessaa afata gaggaarii irratti aara galfachuudhaan itti tolee jiraatanis akkasuma hin ta'a jedha. Waaqayyo Gooftaan maccaa akka jedhu dhaggeeffadhaa. Sanyii Yaaqoobis gorsaa. Guyyaa ani irra daddarba Israa'el ilaalutti iddoo aarsaa mandara Beet'eel diiguudhaaf nan dhufa. Gaanfoonni iddoo aarsaas muramanii lafa in bu'u. Mana yeroo qorraa keessa ta'aniif mana yeroo bona keessa ta'an nan jijjigsa. Manneetiin ilka arbaatiin miidhagfamanis iddoodhaa in badu. Manneetiin warri jajjaboonis deebi'anii hin argaman jedha Waaqayyo kana dubbateera. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 4. Dubartoota mandara Samaariyaa irratti dubbachuusaa. Isin yaa giftolii warra akka saawwaan biyya Bashaan tulluu Samaariyaa irratti gabbatanii, warra dadhaboo immoo cunqursitanii, warra wanta barbaachisaa dhaaban caccabsitanii, abboota manaa keessaniin dhugaatii as fidaa hin dhugnaa jettanii dubbii kana dhaga'aa. Waaqayyo Gooftaan qulqullummaa isaatiin kakatee, kunoo guyyaan itti hokkoodhaan isin harkisanii warra isin booddees hokkoo qurxummiitiin baasan in dhufa. Adduma addaan qaawwaa dallaa fuula keessan dura jiru keessaa hin baafamtu, gara tulluu Harmooniittis in daddarbatamtu hin jedhe Waaqayyo kana dubbateera. Warri Israa'el cubbuu irraa deebi'uu diduu isaanii, Beetel iddoo itti sagadan dhaqaa irra daddarbaa keessanis ittuma dabalaa, Gilgal iddoo sagadaa isa kaanittis irra daddarbaa keessan ittuma baay'isaa, borumta qalma aarsaa guyyaa sadaffaattis
10 keessaa tokko dhi'eessaa. Mee buddeena buka'aa irraa iyyuu aarsaa galataa dhi'eessaa. Jaalala keessaniin aarsaa dhi'eessuu keessan mul'isaa, beeksisaa. Akkas gochuu hin jaallattuu yaa namoota Israa'el jedhee dubbateera Waaqayyo Gooftaan. Mandara keessan hundumaa keessatti wanti afaanitti deebifatan akka hin argamne, iddoo jirtan hundumaattis buddeenni akka dhabamu anatu godhe. Kanuma irratti iyyuu isin gara kootti hin deebine jedhee dubbateera Waaqayyo. Midhaan sassaabuuf ji'a 3 hafe utuu jiruu bokkaa isin nan dhowwadhe. Mandara isa tokkotti bokkaan akka roobu, mandara isa kaaniitti immoo akka hin roobne nan godhe. Maasii isa tokkotti bokkaan in roobe, maasiin inni bokkaa dhabe immoo in goge. Kanaaf namoonni mandara 2-3 bishaan dhuguudhaaf gara mandara isa tokkootti tiratan haa ta'u iyyuu malee dheebuu ba'uu hin dandeenye. Kanuma irratti iyyuu isin gara kootti hin deebine jedhee dubbateera Waaqayyo. Waagiidhaaf gogiidhaan isin nan rukute. Lafa isin biqiltuu dhaabbattan dhaaba wayinii keessaniis nan gogse. Harbuu keessaniif ejersa keessan hawwaannisatu nyaatee fixe. Kanuma irratti iyyuu isin gara kootti hin deebine jedhee dubbateera Waaqayyo. Dha'icha sanyii isa biyya Gibxii keessatti ta'e isin irratti nan erge. Dargaggoota keessan billaadhaan nan ajjeesise. Fardeen keessanis nan boojisiise. Raqni iddoo buufata keessaniis funyaan akka isin rukutu nan godhe. Kanuma irratti iyyuu isin gara kootti hin deebine jedhee dubbateera Waaqayyo. Ani Waaqayyo Sodoomiif Gomoraa akkuman barbadeesse isin keessaas akkasuma nan barbadeesse. Isin akka mukukkula ibidda boba'aa jiru keessaa butamee taatan. Kanuma irratti iyyuu isin gara kootti hin deebine jedhee dubbateera Waaqayyo. Kanaafis ani kana isin irratti nan raawwadha yaa Israa'el. Ani kana si irratti waanan raawwadhuuf ati immoo achuma dhaabadhuu Waaqayyoo kee eegi yaa Israa'el jedha Gooftichi. Kunoo inni tulloota tolche, inni qilleensa uume, inni wanta yaada isa keessa jiru namatti beeksisu, inni barii ganamaas dukkana godhu, inni lafa ol jedhaa gararraa deemu. Maqaan isaa Waaqayyo Gooftaa Maccaati. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 5. Yaada garaa akka geeddarataniif waamuusaa. Yaa warra biyya Israa'el, dubbii ani bo'aa isin irratti dubbachuuf ka'u kana dhaggeeffadhaa. Israa'el isheen akka durba lafa dhooftetti deebitee sin kaatu. Biyya ofii ishee keessatti kuftee ciifti. Kan ishee kaasus hin jiru. Waaqayyo Gooftaanoo, biyya Israa'el keessa mandarri tokko nama 1000 duulatti yoo baase, isaan keessaa namni 100 in hafaaf. Mandarri tokko immoo nama 100 duulatti yoo baase, namni 10 in hafaaf jedheera. Waaqayyo warra biyya Israa'eliin, ana barbaaddadhaa jiraadhaas. Iddoo sagadaaf beekaman Beetaliin hin barbaadinaa. Gilgalii hin dhaqinaa. Beershaabeetiis hin ce'inaa. Warri Gilgal boojuutti hin galu. Beetel gad deebitee wanta waa'ee hin baafne hin taati jedha. Egaa Waaqayyoon barbaaddadhaa jiraadhaas. Kana achi inni akka ibiddaatti mana Yoosef irra hin bu'a. Xaphi hin godhas. Beetel irraa kan dhaamsus hin argamu. Isin warra dhugaa namaa dubbii hadhaatti geeddartan, qajeelinas lafatti gattaniif wayyoo. Inni urjoota torbii jedhaman, urjoota sadee jedhamanis uume.
Inni dukkanaa ifa ganamaatti diddiiru, guyyaas dukkaneessee halkan godhu. Inni bishaan galaanaa waamee irra lafaatti lolaasus maqaan isaa Waaqayyoo dha. Inni isa jabaa irratti badiisa in bobeessa, masaraattis balleeffamuu in fida. Isin isa walga'ii karaa dallaa keessaatti dhugaadhaaf falmuu in jibbitu. Nama dubbii hirrina hin qabne dubbatus in cigaatu. Isin nama dadhabaa dhidhiittanii bulchitani. Midhaan isaas karaa malee waan irraa fudhattaniif dhagaa soofamaadhaan mana in ijaarrattu, garuu keessa hin jiraattan. Iddoo dhaaba wayinii ija nama harkisus hin qopheeffattu, garuu daadhii wayinichaa hin dhugdan. Isin warri nama qajeelaa cunqursitan, gabbarsuus fudhattan, nama dhabees firdii akka hin arganne gootan. Irra daddarbaan keessan attam akka baay'atu, cubbuun keessanis attam akka guddatu ani beeka. Kanaafis kun yeroo hammaa waan ta'eef namni hubataan yeroo akkasitti calluma in jedha. Isin akka jiraattanitti wanta gaarii barbaadaa malee wanta hamaa gochuu hin barbaadinaa. Yoos akkuma isin jettan in ta'a. Waaqayyo Gooftaan maccaas dhuguma isinii wajjin in jiraata. Wanta hamaa jibbaa, wanta gaarii jaalladhaa. Walga'ii karaa dallaa keessatti dhugaan jabaatee akka dhaabatu godhaa. Yommus Waaqayyo Gooftaan maccaa sanyii Yoosef keessaa warra hafanitti araara hin argisiisa ta'a. Amma garuu Waaqayyo Gooftaan maccaa Gooftichi walga'ii karaa hundumaa irratti in boo'u. Karaa jiru hundumaa irrattis wayyoo wayyoo in jedhu. Warra qotiisa qotan gaddaaf, boosiftuus boo'ichaaf in waamu. Iddoo dhaaba wayinii hundumaatti iyyuu boo'ichi in ta'a. Ani isin adabuudhaaf isin gidduu waanan darbuuf kun hundinuu isinitti in dhufa jedhe. Inni kana dubbate Waaqayyoo dha. Garmalee amanachuu Israa'el. Isin warra guyyaa Waaqayyoo hawwan eeggataniif wayyoo. Guyyaan Waaqayyoo maal isiniif godhaa? Inni isiniif dukkanaa'aadha malee ifa miti. Akka nama leenca jalaa utuu baqatuu ammaakeetiitti dhufuuti. Isa jalaa ba'ees manatti galee keenyaan yommuu qabatu boofi harka isaa iddu in taatu. Guyyaan Waaqayyoo sun ifa utuu hin ta'in dukkanaa'aadha mitii ree? Innoo duumessaa'aadha, aduus hin qabu. Waaqayyo, ani ayyaana ayyaaneffachuu keessan nan jibbe, waa'ee isaas nan dhiise. Walga'iin keessanis anatti in ajaa'e. Qalma gubamuu fi kennaa midhaanii anaaf yoo dhi'eessitan iyyuu ani itti hin gammadu. Horii coccoomoo qalma galataaf dhi'eessitanis ani hin ilaalu. Iyya faarfannaa keessan anarraa fageessaa. Sagalee maseenqoo keessanis an dhaga'uu hin barbaadu. Qooda kana bulchii qajeellaan akka bishaanii, qajeelummaanis akka laga yeroo hundumaa yaa'utti haa burqu. Yaa warra Israa'el, yeroo lafa onaa keessa waggaa 40 turtan, qalma kanas anaaf dhi'eessitaniittuu mooree? Ammas isin waaqayyoolii tolfamoo keessan Saakuutti isa akka mootiitti fudhattan, Kiyoon isa bifa urjii laataniif itti sagadan ol fudhattanii hin badhaatu. Kanaaf an biyyaa isin baasee mandara Damaasqoo garasitti boojuutti isin nan dabarsa jedhee dubbateera. Inni immoo maqaan isaa Waaqayyo Gooftaa Maccaati. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 6. Sobaan of jajjabeessanii gadhiisaatti jiraachuu warra gurguddootaa. Isin gurguddoonni saba
isa saba warra kan irra caalu warri namoonni Israa'el gorsaaf gara keessan dhufanii isin Xiyoon keessaa yaaddoo tokko malee tulluu Samaariyaa gubbaas homtuu hin jiru jettanii amanattanii hin jiraattu. Garuu isin warra akkasii kanaaf wayyoo! Darbaa mandaraa Kaalnee ilaalaa. Achi immoo gara mandara Hamaati ishee guddittii dhaqaa. Gara mandara biyya Filisxeeyaa gara gatiitti gadi bu'aa. Isaan mootummoota warra kan keessaniirraa hin wayyuu ree? Yookiis biyya isaanii biyya keessan irraa hin ballataa ree? Isin guyyaa hamaa achi fageessuu hin yaaddu. Wanti humnaan namarratti dhufu garuu akka dhi'aatu hin gootu. Isin siree ilka arbaa irra ciiftanii iddoo ciisichaa keessan irraas isinitti tolee in diriirfattu. Hoolota keessaa warra xoxobbee, tuntunnoo keessaas warra coccoomoo in nyaattu. Isiniif wayyoo! Isin sagalee maseenqootiin waan waa'ee hin baafne in weeddiftu. Daawitiin fakkaachuufis mi'a ittiin weeddisan in baaftu. Isin daadhii wayinii sondoodhaan dhuguuf dibata isa keessaa caalu dibachuu malee badiisa sanyii Yoosef irratti dhufuuf jiruuf hin gadditan. Kanaafis isin warra booji'aman dura buutanii gara booji'amuu in dhaqxu. Inni isin nyaattanii dhugdanii isinitti tolee iddoo ciisichaa keessanirra diriirfattanis in hafa. Israa'el yakka isaatiin balleeffamuu. Waaqayyo Gooftaan ofii isaatiin kakatee of gurguddisuu sanyii Yaaqoob ijaan ilaaluu na jibbisiise. Manneetii isaanii warra jajjaboo nan jibbe. Mandarattii waan ishee keessa guutees dabarsee nan kenna jedhe dubbateera Waaqayyo Gooftaan maccaa. Namni 10 hafanii mana tokko keessa yoo jiraatan iyyuu isaanis in du'u. Egaa antiin namichaa du'ee reeffa isaa gubuudhaaf mana keessa gadin baasa. Yommus isa gola manicha keessaa jiruun, kan biraa si bira jiraa? in jedhaan. Inni garuu tokko iyyuu hin jiru jedhee in deebisa. Namichis maqaa Waaqayyoo akka hin yaadannetti mee hin dubbatin in jedha. Kunoo Waaqayyo akkas in godha. Inni in abbooma. Manni guddaan in hinkutaa. Manni xinnaanis in hurraa. Fardeen dhagaa kakattaa irra in fiiguu ree? Namni qotiyyoodhaan galaana in qotaa ree? Isin garuu wanta qajeelaa ta'e fudhatamee wanta haadha ta'utti qajeellina hadhooftuutti geeddartaniittu. Isin warra mandara Loodbaar ishee waan tokkotti hin galle qabachuutti gammaddanii, jabina keenyaan mandara Karnaayim ishee gaanfee jedhamtus fudhannee jettanii of jejettaniittu. Waaqayyo Gooftaan maccaa immoo, yaa mana Israa'el, kunoo ani saba tokko sitti nan kaasa. Inni immoo karaa mandara Hamaat isa gara bitaatii jalqabee hamma dachaa lafa duwwaa isa gara mirgaattis si cunqursuuf jira jedhee dubbateera. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 7. Firdii Israa'eliin eeggatu mul'ataan arguusaa. Wanta Waaqayyo Gooftaan mul'ataan anatti argisiise isinitti himuufan jira. Kunoo marga isa dura mootichaaf erga haamanii booddee marga isa deebi'ee biqiluutti gurmuu hawwaannisaa yaase. Hawwaannisichi biqilaa lafaa nyaatee fixuuf jennaan, yaa Waaqayyo Gooftaa ko, Yaaqoob ilma xinnaa waan ta'eef attamitti kana dura dhaabachuu danda'a ree? Ati dhiisiif nan jedhe. Yommus Waaqayyo isa itti fiduuf yaade in dhiise.
Gooftichi, kun ittiin dhufin jedhe. Wanta Waaqayyo Gooftaan mul'ataan anatti agarsiise dabalee isinitti nan hima. Kunoo Waaqayyo Gooftaan firdii biyyaa sanaa irratti raawwachuudhaaf ibidda irratti in waame. Ibiddichis galaana guddaa isa lafa jalaa gubee fixe. Lafa qotiisaas xaph gochuuf jedhe. Kana irratti yaa Waaqayyo Gooftaa, Yaaqoob ilma xinnaa waan ta'eef attamitti kana dura dhaabachuu danda'a ree? Ati wanta kana irraa ittisi nan jedhe. Yommus Waaqayyo isa itti fiduuf yaade hin dhiise. Waaqayyo Gooftichi, kunis immoo ittiin dhufin jedhe. Waaqayyo waan tokko immoo mul'ataan anatti agarsiiseera. Kunoo Gooftichi fo'aa tumbii isa ittiin masaraa qajeelchan ijaaran harkatti qabatee masaraa akkasiitti ijaarame irra in dhaabata ture. Inni, yaa Amoos, maal argitaa? naan jedhe. Kan irrattan tumbii nan arga jedheen deebiseef. Gooftichi immoo, ilaa, tumbii ittiin jal'inni saba koo Israa'el qoramee ilaalamuu isaanitti nan qaba. An deebi'ee irra isaaniif hin darbu. Iddoon ol jedhoon warri maatiin Yisihaaq irratti sagadan hundinuu in onu. Iddoon qulqullaa'oon warri kan Israa'el in diigamu. Mana Yorbi'aam irrattis billaadhaan nan kaa'a jedhe. Raajichi ari'atamuusaa. Kanaan booddees Amaasiyaan lubni Beet'eel Yerobi'aam mootii Israa'elitti erge. Amoos namoota Israa'el gidduu dhaabatee, sitti korraateera. Wanta inni dubbates lafti baachuu hin danda'u. Namichi Yerobi'aam billaadhaan in du'a. Namoonni Israa'elis biyya isaaniitii inuma baafamu, inuma booji'amus jedheera jedhe. Amaasiyaan yommus Amoosiin, yaa namicha mul'ata argitu, asii adeemi. Biyya Yihuudaatti baqadhu. Achitti raajii dubbadhu. Ittiin buddeena nyaadhu. Beetel iddoo manni qulqullummaa inni mootichi keessatti sagadu, manni sabni mootummaa kanaa itti wal ga'us jiruudha. Asitti matuma deebitee raajii hin dubbatin jedhe. Amoos immoo deebisee Amaasiyaadhaan, ani horii nan horsiisa, harbuus dhaabee nan guddisa malee hojiin koo raajii dubbachuu miti. Sanyiin koos raajii hin dubbanne. Waaqayyo garuu horii an tiksu biraa na fudhatee, dhaqii saba koo Israa'elitti raajii dubbadhu naan jedhe. Ati immoo Israa'el irratti raajii hin dubbatin, mana Yisihaaqii irrattis hin lallabin anaan jetteetta. Egaa amma dubbiin Waaqayyoo dhaggeeffadhu. Waaqayyo, haati manaan kee mandara keessatti eejjituu hin taati. Ilmaan keef intaloonni kee billaadhaan in kufu. Lafti kee funyoo safaraatiin in hirmama. Atis ofii keetii biyya xuraa'aa keessatti in duuta. Namoonni Israa'elis biyya isaaniitii inuma baafamu, inuma booji'amus siin jedha jedhe. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 8. Firdiin Israa'eliin eeggatu dhi'aachuusaa. Waaqayyo waan tokko immoo mul'ataan anatti agarsiiseera. Kunoo, guuboo ija mukaa bilchaataa baatu tokko nan arge. Waaqayyo yommus, yaa Amoos, maal argitaa? naan jedhe. Kana irrattan guuboo ija muka bilchaataa baatu tokko nan arga jedhee deebiseef. Waaqayyo immoo, sabni koo Israa'el dhumuu ga'eera. An deebi'ee irra isaaniif hin darbu. Guyyaa sanatti warra mana mootummaa keessaa weeddisan in boo'u.
reeffi warra du'anii in baay'ata. Calluma jedhaniis iddoo hundumaatti in gatu naan jedhe. Waaqayyo Gooftaan akkas jedhee dubbateera. Isin yaa namoota warra dhaban dhidhiittanii warra gadi qabamoos balleessitanii mee kana dhaga'aa. Isinoo qunnaa ittiin safarru xinneessinee gatii immoo ol kaasuudhaan miijana sobaatiinis gowwomsuudhaan midhaan akka gurgurruutti ayyaanni baatii yoom darbaa? Gombisaa midhaanii banuudhaafis sanbanni yoom darbaa? Silaa ungulaallii midhaanii in gurgurraa. Warra dadhaboo meetiidhaan, warra dhabanis gatii qophee baaqee cimdii tokko irraa jiruun in binna in jettu. Waaqayyo ulfina isaa isa Yaaqoob jajatuun kakateera. Hojii isaanii isa hamaa hundumaa ani matumaa hin irraanfadhu. Sababii kanaaf lafti hin raafamuu ree? Warri isa keessa jiraattan hundinuus hin gaddanii ree? Guutummaan biyyichaa akkuma laga Abbayyaa ol in ka'a. Akka laga isa Gibxii keessaa daddarbatamaa yaa'us gad in gala jedhe. Waaqayyo Gooftaan guyyaa sanatti biiftuun waareetti akka lixuu, ifni guyyaa utuma jiruus lafti akka dukkanaa'u nan godha. Cidha keessan gaddatti, faarfannaa keessan hundumaas boo'ichatti nan geeddara. Mudhii keessanii gaditti uffata gaddaa isin nan hidhachiisa. Mataa keessanis akka haaddattan nan godha. Boo'icha kana akka boo'icha isa ilma tokkichaaf boo'anitti nan godha. Wanti guyyaa sanatti ta'us hamma dhumaatti jibbisiisaa in ta'a jedhee dubbateera. Waaqayyo Gooftaan, kunoo barri ani itti biyya kana irratti beela ergu dhufuuf jira. Beelichis isa namoonni dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dhabanii beela'ani malee beela buddeenaaf dheebuu bishaanii miti. Isaan dubbii Waaqayyoo barbaaddachuudhaaf galaana isa garaa tokkotti hamma galaana isa garaa kaaniitti, gara bitaatti hamma ba'aa biiftuutti in tiratu, garuu argachuu hin danda'an. Guyyaa sanatti durboonni, babbareedoonnii fi dargaggoonni dheebuudhaan in gaggabu. Isaan warri Waaqayyoo tolfamaa isa warri Samaariyaa ittiin yekkaniin kakatan, Daaniin dhugaa isa ati waaqessituuti, Beershaabeedhaanis dhugaa karaa isa kan keetiiti jedhan in kufu. Deebi'aniis matuma hin ka'an jedhee dubbateera. Macaafa Amoos raajichaa boqonnaa 9. Firdiin Israa'eliin eeggatu kan hin oolle ta'uusaa. Ammas Waaqayyo Gooftaan iddoo aarsaa gararraa utuu dhaabbatuu mul'ataan nan arge. Inni manichi guutummaatti akka raafamutti mataa utubaa isaa rukuti. Mataa hundumaa isaanii irrattis caccabsi. Warra kana irraa hafanis billaadhaan nan ajjeesa. Isaan keessaa tokko illee danda'ee jalaa hin baqatu, tokko illees jalaa hin ba'u. Isaan qotanii iddoo lafa jalaa yoo ga'an iyyuu harki koo qabee achi keessaa ol isaan hin baasa. Bantii Waaqaatti yoo ol ba'an iyyuu achii gad isaan nan buusa. Gubbee tulluu Qarmeloos irra yoo dhokatan iyyuu achirratti argee isaan nan qaba. Ija koo duraa galaana gadi fagoo keessaa lafa biraa ga'anii yoo miliqan iyyuu achitti iyyuu boofni galaanaa keessaa akka isaan idduuf nan abbooma. Booji'amanii diinota isaanii duraa yoo oofaman iyyuu
achittis billaa isaaniitti nan ajaja. Innis isaan in ajjeesa. Gaariidhaaf hituu hin ta'in hijamaadhaan isaan nan ilaala jedhe. Waaqayyo Gooftaan maccaa harka isaatiin laficha hin tuqa. Lafichi in raafama. Warri isa irra jiraatanis hin boo'u. Guutummaan biyyichaa akkuma laga Abbayyaa oliin ka'a. Akka laga Abbayyaa isa Gibxii keessaa yaa'uus gad in gala. Waaqayyo Gooftaan mana isaa isa gararraa bantiiwwan Waaqaa keessatti in ijaare. Bantii Waaqaa isa naannoos lafa gararraa in dhaabe. Inni bishaan galaanaa waamee irra lafaatti lolaasu maqaan isaa Waaqayyoodha. Waaqayyo, yaa namoota Israa'el, isin anaaf akkuma ijoollee Kushii warra fagoo sanaa mitii ree? Warra Israa'el biyya Gibxiitii akkuman ol baase, warra Filisxiyaa biyya Kaaftor keessaa, warra Araamis biyya Qir keessaa nan fide mitii ree? jedhee dubbateera. Kunoo Waaqayyo Gooftaan mootummaa biyya cubbamaa kana ija dheekkamsaatiin in ilaala. Waaqayyo, ani lafarraa isa nan balleessa. Haa ta'u iyyuu malee sanyii Yaaqoob guutummaatti hin balleessu. Kunoo ani saba lafa irra isinitti nan abbooma. Akka nama midhaan gingilchuus isin warra Israa'el akka gingilchan nan godha. Kan hin barbaadamnes tokko illee gingilchaa keessaa hin darbu. Saba koo keessaa cubbamoonni warri wanti hamaan nutti hin dhiyaatu, nu hin qaqqabus jedhan hundinuu billaadhaan in du'u jedhee dubbateera. Israa'el deebitee dhaabamuuf akka jirtu. Ammas Waaqayyo gaafa tokko immoo manni Daawit inni jige ol ka'ee akka dhaabatu nan godha. Keenyan mana isaa isa dhagaas nan deddeebisa. Isa hurraa'es wal nan qabachiisa. Akka isa duriittis deebisee nan ijaara. Isaan biyya Edoom keessa warri hafan saba lafa irraa keessaa warra kan koo ta'anii beekaman hundumaas haa qabatan jedhee dubbateera. Gooftichis kana in godha. Waaqayyo, kunoo barri tokko in dhufa. Bara sanas utuu namni sanyii facaasuu booddee isaattiin immoo inni tokko hamaatti in ka'a. Akkasuma utuu inni tokko ija waynii cuunfuu inni kaan dhaabuuf lafa baqaqsuutti in ka'a. Tulloonni cuunfaa waynii isa haaraa hin coccobsu. Gaarronni hundinuus in fiilu. Saba koo Israa'eliin gara gaariitti nan deebisa. Isaan mandaroota diigaman deebisanii ijaaranii keessa jiraatu. Iddoo dhaabaa waynii in qopheeffatu. Daadhii waynichaas in dhugu. Lafa muka ija kennu dhaabbatan in qabaatu. Ija isaas in nyaatu. Biyya isaanii irraa isaan nan dhaaba. Biyya ani isaaniif kenne keessaas deebi'anii hin buqqifaman jedhe. Inni kana dubbate immoo Waaqayyo Gooftaa keeti.